finciltu takka illee hin finciltu. Famshuu fi manaakibihaa xum'aaniinaadhaan uf amanaadha. Bakka feetan bobba'a. Xarafa dachii xarafarraa xarafa deemaadha. Deemaa fakuluu min rizqihi waan Rabbi isinii qoode soorradhaa uf amanaa nuun je'e bar. Wabii yoo nu abdachiisee beek. Dachii tanarra bakka feetu feetu gaara hori, feetu laga bu'i, feetu raaree bu'i, dachii tan dachii nagayaatiin isinii godhe zaluulan isinii godhe jechuudha. Zaluulan bar akka amma irra jirru kanaa beek. Gaafa zaluulanii kana dhabde immoo yeroo bakka gariin sosso'inni argamu kanaatu zaluula dhabuu sani jechuudha. Amma sii galee dachii tanarratti uf amannee deemu. Sosso'inni dabree dargee argame kuni maali akka manzaraa Islaamatti? Kuni aayaata tokko yukhawwifu Allaahu bihaa cibaadahu waan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan isaatiin sodaachisu. Wanni dachii tanarratti argamu sosso'ina dachii, kirkira dachiitis tahee, balaqii bishaanii, balaqii baharii tahee, bubbee hizaabarra hamtuudhaa ta duniyaa rooraaf. Bubbee yoo gaara tahe malee manni tokko dura dhaabbatuu hin dandeenye. Akkasii beek. Gaara guddaa Rabbi uume kana yoo ta'e malee mukni magaalarra jiru kun hundeen buqqa'ee dhumee, mukni tirikaa kun buqqa'ee dhumee, fooqiin garagalte wanni tokko bubbee san dura dhaabbatuu hin danda'u. Akkasii beek. Wanni kun ka agarru kun ibiddi dachii bahu baraakiinni dachii bahu kun wanni ilma namaa tuqu kan duniyaa tanarratti agarru wanni ulfaattuun tun hundi Rabbii keenya birarraayi. Sababaan isii immoo sababaa ilmi namaa badii yakka dachii tanarra dalage. Yakka baay'ate san Yakki kun akkanuma wal wal qabatee gama aakhiraa odoo hin dabarre haga tokko Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu adabuuf taasisa. Kamaa qaala Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat eydiikum wa ya'fuu an kathiir. Akkana beeki. Kana bu'urrii beeki baabaa kiyya. Ijoollee tiyya kana jala murii beeki. Kuni nassii Qur'aanaati. Abbummaan fedhe waan kana ka faallesse nama Qur'aana kafare jedhama. Nuti immoo abbummaan fedhe yoo waa falaasafe nassii kanarraa abbaa fedheef nassii kanarraa hin kaanu. Aqiidan keenya kana wanni nuti itti amannu kana. Wanni dachii tanarratti isin tuqe musiiban dachii tanarratti isin tuyxe yaa ilmaan namaa Fabimaa kasabat eydiikum sababaan waan sanii bakka biroo hin barbaadinaa sababaa yakka isin dachii tana irratti dalaydaniiti jedhe. Awalammaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mithleyhaa qultum annaa haadhaa qul huwa min cindi anfusikum. Sahaabaan ajaa'iba godhe guyyaa Uhud. Sabo nuti sahaabota Nabi Muhammad odoo taanuu Warra Rabbii jecha karaa Rabbii keessatti duule odoo taanuu akkamitti tuqamuu dandeenye? Eessarraa tuqamne? Akkamitti tuqamne jedhanii. Maal jeen Rabbiin? Qul huwa min, min cindi anfusikum. Ufuma bira deebi'aa gamaa gamaa ufuma bira. Ana biraayi isin biraa isin biraayi jedhe. Gartee ayata kana amma maa asaabaka min hasanatin famin Allah wamaa asaabaka min sayyi'atin famin nafsik. Qur'aanaa beeki kun nassiidha kun abbummaan fedhe maysuu hin danda'u. Kheyriin takka duniyarra ka si tuyxe nageyaa fi hormaataa fi rizqii fi fayyaa fi subhaanallah wanni Rabbi duniyaa tanarra sii kennu famin Allah fadlii Rabbiitin argatte san atilleen haqa godhatuu baattu fadlii Rabbiitin argatte. Rakkoon ammoo duniyaa tanarra si tuyxu famin nafsika lubbuu tee biraayi ufuma gamaaggame. Kanaaf warri Qur'aana kana qacellotti hubatan, warri dhugaan amantiin galteef, ani waytan Rabbii kiyya dilaawe, a'rifu dhaalika fi khuluqi daabbatii wa imra'atii, guyyaanin yakka wahii dalage, yoowaawuu dogoggora wahii dalage, amaluma gaangee tiyyaatii fi amaluma jaartii tiyya irratti hin beeka jedhe. Gaanguma nagayaan yaabbadhu afaan itti wallaala jedhe. Haadhuma manaa ta nagayaan biraa bobbaanee galgala afaan itti wallaalan. Yeroo kana anaa waa balleesseen naa galee jechuudha. Akkanaa beeku anaatu waa dogoggoree yakka wahii dalageen naa galee bakka biroo hin barbaadu. Uf duuba deebi'ee uf laala jechuudha. Waan dogoggore maali? Li'annahu Rabbi subhaanahu wa ta'ala laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiruu maa bi'anfusihim. Rabbi tola sii oole tokko godhii sii godhe sitti hin jirjiiru hanga ati jirjiiramtutti jechuudha. Kana bu'ura kanarra dhaabbannee ilaala. Sosso'ini dachiidhaa, ibiddi dachii bahu, balaan adda addaa ta ilma namaa mudattu, adabbii Rabbi biraa taate akka ilmi namaa itti adabamu warri jallate namni amane immoo akka itti gorfamu jechuudha. Dubbiin garagaraa beeku. Warra amaneef gorsa, warra birootiif ammoo adabbiidha jechuudha. Masii galee kanaaf akkana godhama. Sosso'inni dachiidhaa ta ilma dachii tanarratti argamtu tun moggaa takka wanni nu garsiiftu dadhabina ilma namaa. Ilmi namaa hangam takka amma fedhe zamana kana keessa zamana teknoolojii jedhanii namni silaa beekumsi namaa guddatee namni qilleensa maraammaree fixee oowwa mazzanee fixee qabbana mazzanee fixee dachii fin'ee samitti ol yaane amma samiin nu hafe jee namni ji'arratti ol yaane achuma tolchuu jirra nuun jedhanii beek. Akkas nuun jedhamee beek. Yeroo kana keessatti dachii sossootu wallaaluun dachiin tun guyyaa akkanaa sosso'uu deemti qophaawaa nama nuun jee hin garre. Amma sii galee bara akkanaa baatii akkanaa guyyaa akkanaa keessa dachiin sossooti nama jee takkaan dhageenye. Hangam takka ilmi namaa dadhabaa akka ta'e naannoo isaa waan jiru beekuu akka dhabe. Eeguma balaan buute namuu meeshaa guurratee kuun daftara fudhatee bakka san dhaqee waa katabu seene ganaa haarawatti. Eessarraa wanni kun dhufte maaliif taate baatii afurii shan qoratee laga maarreetti bahar maarroodhaa achirraa bubbeen hamtuun takka kaatee sababaa saniiti. Yoo waan wanni takka dachii tana keessaa wanni awwaalame tokko fanadda'ee sababaa sanii dachiin sossootee nu jedhe. Na'am jenne nuti warra waa beeku jee saayinsoota jee wa'am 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 jenne. Akkasii beek. Wanni sun feetu akkas ta'uun mala feetu ta'uu dhabuun mala waan namni ilaale. Ittillee galuun mala irrarree goruun mala. Sababaan taatu sababaa alatti taatu amrii rabbii keenyaatiin. Rabbiin sababaanis waa fida, bigheyri sababallee waa fida. Odoo dubbiin akkuma je'an sanuu taatee, sababuma sanuu taate, ka waan san taasise Allaha subhaanahu wa ta'aala. Kana akka gaariitti beekuu nu barbaachisa. Wanni waan argame kanarraa beeknu kana jechuudha. Namni waa beeku hundi ni dadhabe jedhan. Ragma maa uutuu min ilmin beekomsa guddaa silaa amma duniyaan kennamte haqiiqatti beekomsa yeroo ammaa kana keessatti duniyaan beekomsa argamte kana keessatti yeroo tam dachiin sossooti waan ju'u dura bu'anii raaguu nam tokkollee nu hin dandeenye jedhaniin. Idan sosso'ini dachii ka argamu kun hiya junuudullah namni hundi wayi waraabna yoo jee nama waa dhaggeeffatuu dhabama. Ammas nama gurraan dhaggeeffatu dallawa itti ta'uu ta'a. Mobaayila keessa deeffadhaa gurraan waraabaa. Inna fi dhaalika la dhikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahiid je malee nama kaameeraa ol qabe hin jenne. Deebisaa keessatti mobaayila warra tokkicha fuula duraa dirqama waraabu malee namoonni biroo gurraan waraabaa inshaallah. Walii gallee walirrattis dahoo hin godhinaa. Wanni akka bubbeedha. Bubbee hizaabarra hamtuudha. Qilleensi kun yeroo amma jirru kana qilleensa malee wayi jiraanna? Maal jettan? Qilleensa malee hin jiraannu. Qilleensa kana keessa bobbaanee galla. Oksijiina kanaan bobbaanee galla. Yeroo nuti adaba dhabne immoo Rabbiin qilleensuma kana halolatti jijjiiran. Amma sii galee Cifraa yooauu tuuta Rabbii keenyaati. Hoggaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan takka murteeyse wahuma kanaan nu adaba. Waqad sakhara Allaahu al-maa'a liyu'adhiba bihi Fir'awn. Bishaanuma bahar, bishaanuma namni yeroo biroo nagayaan kalluuna keessaa qabatu yooauu bashannanaaf itti deemu bishaanuma saniin Rabbiin Fir'awna halaake. Qaala yaa qawmi alaysa lii mulku Misr wa haadhihi al-anhaaru tajrii min tahti afalaa tubsiruun laguma inni je'e sanitti halaakame. Waanuma nuti yeroo biroo gizee nagayaa itti fayyadan bishaaniimi bishaanuma santu hogga namni quufe maalitti deebi'e? Waan nama adabutti deebi'e. Wasakhara riiha liyahlika bihaa qawma caadin. Qilleensuma nagayaan keessa bobbaanee gallu kana azaaba deebisee qawmii caadii qilleensan halaake Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Bakakka yoo iyyansa sagalee hamtuu samirraa lallabamtuuni qawmii Samuud halaake Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Sagalee hamtuu taate tan namni isii dhagaye jiraachuu hin dandeenye. Sagalee saniini Rabbi subhaanahu wa ta'aala halaake. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala? Fakullan akhadnaa bidhanbihi. Faminhum man arsalnaa alayhi haasiban. ومنهم من أخذته السيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا. والقرآن هو سيكا سببا مال فكلا أخذنا بذنبه. أسد بيني به halaakni hamaan kun, halaakni ulfaataan kun, gaaga'amiinsi hamaan kun, gaaga'amiinsi namni ibiddi samiidha ibiddi sitti roobu, yoo bakakkaan samii sitti buutu, yoo iyyansi sagalee hamtuu ta'a, sagalee gurri namaa ogeessii dhagee ba'atuu hin dandeenye du'uu malee. Halaakni Rabbiin qawmii takka dachii lafaa fuudhee gakkombisu wal mu'tafikata ahwa faghashaahaa maa ghashaa. Halaakni Rabbiin baharitti bishaan galaanaa fi lolaa adda addaatiin namatti fidu waan ulfaataadha beek. Namni waan kanaan du'e illeen hedduu ulfaataadha beek yoo dhugaa Rabbii taate. Akkasuma wajjiin fakullan akhadnaa bidhanbihi sababaa dilii isaanii isaan qabnee ka balaan samii itti roobe, ka cirrachi itti roobe, ka iyyansi isaan qabe, ka dachiin citteen, ka baharitti halaakame jidduu isaan halaake. Wamaa zalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Maaliif jecha kana jee? Akkamitti balaan hangana geessu ilma namatti buuti, ilma namaa miskiina kana balaan hammana guddattu akkamitti itti buuti? Akkan jenneefi beek, wamaa zalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Junuudullah Rabbiitu waanuma nu uumen nu adabe. Waanuma itti fayyadadhaa jee nu uumen nu adabe hogga nuti quufa. Dachuma nagayaan irra jiraadhaa je'ee famshuu fi manaakibihaa wa kuluu min rizqihi wa ilayhi nushuur nuun je'e hoggaa nuti qooyne dachuma tanaatu waa xiqqishoo beek. Waa xiqqo dachumti tun waa xiqqo sossoote. Santu rakkoo hedduu sababaa ta'e. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti waa hedduu nuu himee tuuta amma dura halaakamte hunda siidha sababaa isiin itti halaakamte nuu himee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qawmii Fir'aawnaa wayta dubbatu wa Fir'aawna dhil awtaad alladhiina xaghaw fil bilaad فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب. مالي سببان هلاكا؟ سببان هلاكم تتوتي فرعوناتون سببا مال هلاكم فأكثروا فيها الفساد. دكي ربي خيس بديدة لغني دانغا دبرني يكا أدى أدى يكا ألفاتا دكي تنرت ويتدلقن ربي عذاب اتروبي هلنغا عذاب هلنغا عذابات تبوسي ربي سبحانه وتعالى سببان بديل. قومي ثمود وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. كسب بيخي أنا قجل الله لبقى خانب واني توتي سن قبمت سبب آخر. ربي سبحانه وتعالى واني أكند لغوف ربي موتي دانغان قبل موتهم مانسا dachii tana keessatti waan fedhe dalaguu ka danda'u ka nam tokko hin sodaanne gadoon sodaanne hijaan sodaanne Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa dachii samiin harka isaa jiru ta'uu agarsiisa. Wanni dachii tana keessatti argamu fedhii Rabbiitiin argama. Dandeettii isaatiin argama ammas. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. قدرة ربي خينيا سبحانه وتعالى wanni dachii tana keessatti argamu kuni bar iimaaniyyaata jedhanii bar kuni bar iimaaniyyaata jechuun aqiidaa jechuudha bar Akkas aqiidaa nuti amma jennu kana dur iimaaniyyaata jedhaniin waan namni itti amanuu qabu jechuudha. Dandeettiin Rabbii, jabeenyi isaa, dachii samii tana keessatti aangoo daangaa hin qabne ka qabu eenyu? Allah. Namni dachii tana keessatti waan fedhe samii dachii keessatti hojjetuu aangoo qabu eenyu? Haadhi iimaaniyyaat jedhaniin kun aqiidaa akka amma jennu kanatti waan ilmi namaa itti amanuu qaburraa jala bu'e. Wanni takka dachii tana keessatti Rabbii alatti hin taatu. Wanni Rabbi hin beekne takkallee dachii tana keessatti ta argamtu akka hin jirre nu agarsiisa wanni kun jechuudha. Sosso'inni dachii ta'ee, bubbee adda addaa hobombolattii ta'ee, balaqii bishaanii ta'ee, kawaarisa yoo balaan adda addaa ta dachii tana keessatti argamtu tun hundi isiidha dandeettii Rabbii keenyatiini, ajaja isaatiin, fedhii isaatiin, ammoo nuti gorsarraa fudhannu qabna akka ilma namatti, akka nama Islaamatti. Tuutti jiini yoo kusuuf maal janiin, aduu yoo kusuufte yeroo takka amata keessatti yeroo takka jiini kun guyyaa aduu gaarradee maal jani yoo dahee aduu dahootti ta'ee, amma sii gala waan hin jiru, jiini dahoo aduutti ta'ee akka isiin hin ifne taasisee. La shamsu yanbaghii laha an tudrika alqamara wala lleylu saabiqu nahaari wa kullun fi falakin yasbahuun. Daqiiquma takkaa jiini adurra dhiibbaa fiduu hin danda'u. Aduun ji'arra dhiibbaa fiduu hin danda'u. Yeroo adda addatti Rabbi aangoo kenneef duuba. Kullun fi falakin yasbahuun. Kusuufa hoggaa kusuufa aduun dhaamte jiini dhaame. Hayaa, aduun guyyaa dhaamte, ji'aatu dahe, ji'aatu gaarrade. Hogga jiini dhaamu hoo maaltu gaarrade? Aduun dhufee gaarrade halkan. Ammas maal dalagee wanni kun ni beeytaa? Mu'jizaa yoo ulfina nassiin kun qabu keessaa baasuu jechuudha. Gommaa akka nama hafuura irraa baasutti. الشمس والقمر آيات آيتان من آيات الله يخوف الله بهما عباده. Akkana miire Rabbiin gabrootan isaa ittiin sodaachisuu fi akkana godhe waan ji'u kana nassii kanarraa hafuura baasan. Akka namni taa'u kun aduun dhaamte tun dallansuu Rabbiiti je'ee akka namni uf hin yaadanne, akka namni gama Rabbiin akka wanni silaa barbaadame sun hin taane nassii kana hafuura irraa baasuu jechuudha. Ni beektaa hiikaa kana? Maanaan isaa akkas jechuudha. Waan amma dachiin sossootus waan tokko wajjin walii hidhama. Bubbee dhuftus waan tokko wajjin walii hidhama. Lolaa Rabbiitii beek. Ibiddi amma Kalifoorniyaa jiru kun amma miila kana. Duniyaan guutuun, duniyaan jabduun Ameerikaadhaan jenne. Kana kana duniyaa tanarraa ilaa aduu har'atti ibiddi sila akka godhan wallaalame kun ilaa amma daqiiqaan isinitti haasa'u kanatti. Ibiddi duraanis numan qabatu, biyya hunda ni qabataa bara. Gaara ni qabataa, ni dhaamsamaa beek. Bubbee takka sa'aa takka keessatti kiiloomitira meeqa barara. Bubbee tana Rabbiin ibidda san jala kaaye. Masii galee mee teekinooloojii tamtu ibidda kana dhaamsa? Akkam abbaasatti xayyaarri achirraa bararee bishaan itti naqa. Ilaa daqiiqaa namni isinitti haasa'u akkasitti deemaa jiru. Kasaaraan waan amma dura ganuma yoo hime malee amma himuu danda'a. Gandi kun biyya akkamii mas? Biyya qubsuma taajirranii bakka jedhan. Ummata biyya keessaa ummanni waa qabu bakka qubatu jechuudha. Ganda miskiinatii mi beeku? Xaasaa fi wanniidhaan beera tsiggee mi beeku? Miskiina wallahi. Beera tsiggee, beera tsiggee mi? Ganda namni wahi qaba itti ja'an qubatu. Mana kana doolaara miliyoona meeqaaniin ijaaree jira, akka laalee booya abbaan dhaabbatee. Doolaara miliyoona meeqa. Ilmi namaa dadhabaadha, ittisuma hunda wanni ati beekuu qabdu. Wanni duniyaa fadihaa godhe koroonaa. Koroonaan duniyaa nuti maal jedhaniini tafaxroo taqoxaaxar moo maal jedhe, taqoxaaxarri jeessan warra tafaxroo taqoxaaxarri hin jenne, namni akkas jee beek miskiina sabasii galaa. Nama akkas je'ee fayyaan harka keenya jira, nageenyi ummataa harka keenya jira, wanni hundi harka galchine warra je'e koroonaa fadihaa godhee beeka. Marxoo irraa buuse guyyaa adii magaalaa kana. Masii galee namni amata tokkoof mana galee namni. Nuti inuu barri bobbaa galaa hin dhaabnee bar nuti miskiinni numa bobbaanee uu beeku. Miskiinni maal irraa asara namni jiidhee rooba sodaatu. Amma sii galee koroonaan fadihaa godhee namtichi Awurooppaa bulchu tokko aboo nuti waa warra dachii goone waa warra samiitu hafe. Beeka akkana jechisiisee beeka Xaaliyaan. Warra warra dachii goone waa warra samiitu hafe. Koroonaa beeka. Wahuu dhagarree nuti amma koroonaa san beeka. Maali koroona nu dura? Isaantu maqaa baasee nuuf fide nuti ni garree beeki nuti. Yoo haqiiqaa taate. Waan tokko godhuu dadhaban. Nuti immoo salaatatuma baane koroonuma sunuu dhagarree. Takka namni haxxis jeelleen hin jiru. Miskiina. Duniyaan akkana taate. Nam tokko humna hin qabu dachii tana keessatti Allaha tokkicha malee. Akkasi beek. Namni dhuga waan waa barate, namni guddate, barnoonni guddate dhuga kuni mormii hin qabu. Laakiin barnoota Rabbii biratti zeeroodha. Waan Rabbiin keenya murteessu biratti zeeroodha. Guyyaa Rabbiin namatti ka'e zeeroodha. Kun hundi amrii Rabbii keenyaati. Mee xiqqo akka nama Islaamatti gad dhaabbannee qabxii muraasa laalla. Xiqqoo gad dhaabbannee waan gorsa namaa tahu jechuudha. Tokkoffaan anna maa yaxsulu fi haadha alkowni huwa bicilmillaahi wa qadarihi. Kana tokko tokko jala sararree qalama diimaan jala goonee wanni beekuu nu barbaachisu. Wanni dachii tana keessatti argamu, samii keessatti argamu, murtii Rabbii keenyaatiin wanni Rabbii alatti ta'u takkalleen hin jiru. Wanni fedhii Rabbiitii alatti ta'u hin jiru. Wanni dandeettii Rabbii keenyaatii alatti ta'u hin jiru jennee jala sararree beekuu nu barbaachisa. Wacindahu mafaatihul ghaybi laa ya'lamuhaa illaa huwa wa ya'lamu maa fil barri wal bahri wamaa tasquxu min waraqatin illaa ya'lamuhaa walaa habbatin fi dhulumaatil ardi walaa raxbin walaa yaabisin illaa fi kitaabin mubiin. Kana tokko wanni jala murree beekuu qabnu. Kalamaanii balaan tun hogga buute biyya muslimaatii fi abaluun qabdu balaan. Balaan dachiin sosso'uu biyyuma hundatti argama. Balaan qilleensa bubbeedhaa biyyuma hundatti argama. Balaan tuni balaan duniyaa irratti buutu biyyuma hundatti buutu. Akka nama muslimaa tokkotti balaan tun hoggaa naannoo takka ta muslimatti buute. Namoonni gariin maal jedhaniin burkaana ibiddaa kanaan dhume. Namoonni gariin saba sosso'ina dachiitiin manni irra jigee dhume. Akkasii jiraa beeka. Janaazaa duniyaan guutuun dirmattee fooqii jiide kaasanii firaqul inqaaz jedhanii warra lubbuu baraaru duniyarraa biyya takka duulanii lubbuu maal baraaranii mi reefka mana jalaa guuranii bara mana jige jalaa. Ni beektaa isin numa gartanii mi yoo kiyya. Namni muslimaa tokko akka kun yoo isa mudate Manni irra jige. Sababaa so'ina sosso'ina dachii manni irra jigee dhume namni. Sababaa balaqii bishaanii, balaqii bahar, yoo galaana gaara qorii kanaa bu'ee rabbi nutti hin fedhini. Akkasii beek galaanni biyya balleessu, ummata balleessu, qabeenya balleessu, lubbuun namaatti achi keessa badu. Sababaa kanaan namni muslimaa tokko ka du'e sababaa bishaanitiin, galaana bishaanitiin, yoo'awu balaqii bishaanii saniin, yoo'awu manni irra jigee du'e, fahuwa shahiidun, shahiideedha namtichi sun. Masii galaa namni akka kana mudate ففي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الشهداء خمسة. Amma sii galaa? Shuhadaani nama shan. Shan qofallee miti. Namni shan mina shuhadaa'i yoo jedhan akkasii irra bareedaadha. Namni shan mina shuhadaa'i. Kana malillee shuhadaanni tuulaadha. Al-maxuunu wal-mabxuunu wal-ghariiqu wa saahibul hadmi. Ghariiq jechuun namni sababaa bishaanitiin du'e. Bishaan bahar ta'us, bishaan lagaa ta'us, galaana lolaa ta'us, balaqii bishaanii ta'us hundi isaa Warri gharqii jechuun bar ka bishaaniin du'e jechuun bar gharqii. Baharitti gharraqamuu ta'uu mala. Bishaan bahar sun balaqee akka amma biyyoota adda addaa sababaa bubbeetiif warri naannawa baharitti dhihaatu kiiloomitira hedduu balaqii bishaan ittiin halaakamu galaanni dhufee halaaku warri kun hundi insha Allah ajrii shuhadaa warra Rabbi biratti argatu jedhanii. Warri hadmiin gonni irra jige, manni irra jige, waarra jiganii ukkaamama kanaan du'e hundi isaa Rabbi biratti qooda qaba. Sababaa shahiida irra lakkaawama jedhan. Kunis waan jala murree beekuu qaburraa. Sadaffaan balaan heddummaatu tun balaan adda addaa, musiibaan adda addaa, sosso'inni dachii, bubbeen adda addaa, hobombolattiin balaan argamtu tun min ashraaxi saa'aa jedhanii. Alaamaa yoo'aa'uu mallattoo qiyaamarraa jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. روى البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقوم الساعة حتى يقبض العلم وتكثر الزلازل. ما قال ملتو ويخا يا النبي صلى الله عليه وسلم. Gadaa ufii jiran san waan gadaa sanillee barsiisanii, waan dabrillee barsiisanii, waan ganaa dhufullee barsiisanii. Akkasii beek. Waan ganaa dhufullee guyyaa tokko minbara koran, subii salaatanii koran, zuhurii salaatanii irra deebi'an, maghriba asrii salaatanii irra deebi'an, maghriba salaatanii minbara deebi'an. Namni eega subii gattaa'e, hani nama reefu ani isin kadhadhee isin teessise, kana kanaami amma qirqirfadhu. Azaanas ana azaan isaarra namni azaanu sun sossootee beekadhu naaf isee. Amma galee ati ni beeytanis. Subii salaatanii minbara irra bayanii, zuurii salaatanii irra deebi'anii, asrii salaatanii itti deebi'anii. Akkana miti Abdallah. Namni eega subii taa'e ila maghriba fi ishaayii asuma taa'u jiran. Odoo haasawa addan dhaabin waan dabre haasawanii, ta keessa jiru fixanii, ta ganaa dhuftu fixanii, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu jedha. Hanguma walirra waa waraabuu dandeenyuun waraabne jedha. Abbaan Rabbii irraa hubate ni hubate, abbaan hin hubates ni dhiise jedha. Barsiisa dheeraa kana keessatti maal barsiisan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Alaamaa qiyaaman hin dhaabbattu hanga beekumsi dachirraa fuudhamutti jedhan. Wallaalaatu dachii qabataa deema. Keessaawuu wallaala ilmii shari'aatii beeku. Watakthura zalaazilu sosso'ina dachiitu heddummaata jedhan. Dur namni sosso'ina dachii ni hin dhaga'u beeki gaafa abbaa keenyaa san sosso'ina dachirra jirattuu hin beeku namni beeku. Amma dabree guyyatti biyyoota adda addaa haa ta'u malee zalzalaa dhageenya maal jedhaniini kirkira dachiidhaa kirkira lafaa. Gaafa gara qiyaamaa achi deeman ni baay'attii jedhan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Sosso'inni kuni ni heddummaata jedhan. Biyyuma teenya amma yeroo ammaa tanaa beeka amma duras argamee ture wanni kun ammatuma kana keessa beeka. Sosso'ina xiqqaa haa ta'u malee miidhamiinsi guddaan akkasii har'a argamuu baatu malee sosso'inni xiqqaan kuni argameetuma ture jechuudha. Kuni ammallee wanni beekuu qabnu akka nama muslimatti sadaffaan lakkaawaa jirtanii waan hin jiru. Ta duraa maaliin jee? Maal jettan? Eewa dachii tana keessa wanni ta'u hundi ajaja Rabbiitiin ta lamaanii yoo? Eewa nama muslima ta'e waan kanaan du'e ayyee sadaffaa yoo? Min ashraaxi saa'a ani as booda isinitti himu namni katabaan deemne isaatu itti gaafata. Masii galee alaamaa qiyaamarraa jedhaniin. Abdallah ibn Hawala al-Azdi jedhanii sahaabiin tokko qaala wada'a Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu ala ra'si. Nabiin sallallahu alaihi wasallam guyyaa tokko harka isaanii mataa kiyyarra na kaayanii jedhe. Yabna Hawala naan jedhan. Yabna Hawala sahabii ajaa'ibaa sahabiin kun. Abdallah ibnu Hawala jedhanii. Masii galee sahaabaa bebbeekamaa naafi ati guyyuu qaraanu kanarraa xiqqishoo achi siqaadha. Masii galee harka matarra na kaayanii naan jaan jedhe. Idhaa ra'ayta al-khilaafata qad nazalat arda al-muqaddasa. Hoggaa khilaafan jechuun bulchiinsi bakka bu'iinsi bulchiinsaa kun biyya Madiinarraa gara biyya Beeytal Maqdis jirjiirame. Beeytaa waan kana zamana Banii Umayyaa dur bulchiinsi Madiinaa nabirraa hi beek. Zamana Banii Umayyaa kana biyya Shaamitti jirjiirame. Beeytal Maqdis biyya Maqdis jechuun biyya Shaam tana jechuudha. Wayta bulchiinsi biyya Madiinarraa gara biyya Shaam jirjiirame. Gaafa san qaddanati zalaazilu sosso'inni dachii guyyaa san baay'ate wal balaabilu balaan gurguddaan argamuuf dhihaatte wal umuurul cidhaamu amriin gurguddaan namni ba'achuu hin dandeenye wassaa'atu yawma idin aqrabu minan naasi min yadii haadhihi min ra'sika jedhaniin. Hanga harki kiyya mataa keetti dhiyaatu kana.